فالمتملي علمي بلسم رسن haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa haga yoom dalloo lamaa jiran akka bineensaa mootummaadhaan godhu dhiiga keenya karaarraadha akka biteensaa haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessaa bilisoomne feen jedhaa osoo jiru gabrummaa keessa kanaafaan sagaleessaa yoo rabbiin naaf hamsiise hammumaan danda'ee nu barsiisu uummata Oromoo ka biyya ofirratti abbaate si kadhanne yaa ilaahii yaa mootii mootummaansaa qowni guutuu wal gahee nu barsiisu uummata Oromoo ka biyya ofirratti abbaate si kadhanne yaa ilaahii yaa mootii mootummaansaa qowni guutuu wal gahe nu barsiisu uummata Oromoo ka biyya ofirratti abbaate. Oromoo jirtu? Jirtu Oromoo? Oromoo Waaqoo guutuu jirtu? Oromoon Taaddasaa Birruu jirtu? Oromoon Jaarraa Abbaa Gadaa jirtu? Oromoon Nadhii Gammadaa jirtu? Oromoon Leencisoo Diigaa jirtu? Oromoon Jaal Waaqoomsaa jirtu? Oromoon Jaal Magarsaa jirtu? Jirtu? Calaqqee mallattoo bilisummaa agarsiiftu. Calaqqee mallattoo mootummaa Oromiyaa kinniisa damma agarsiiftu. Calaqqee mallattoo Oromiyaa bilisaa barii boo agarsiiftu. Akkam bareeddan ijoollee nama gagammachiiftu. Amleen hin jiru akkam bareeddan ijoollee nama gagammachiiftu. Ijoollee walirraa fuutee qabsoo akka xayyaaraa samiirra balaliiftu. Mee takkatu as baatee kilaashii kan keessaniin xiqqoo nan taphachiiftu. Mee takkatu as baatee zinnaara kan keessaniin xiqqoo nan taphachiiftu. Mee takkatu as baatee bireena kan keessaniin xiqqoo nan taphachiiftu. Saba kan keetiif iftaa halkan addeessa taate guyyaa ammoo akka biiftu. Sabni keessi gaaraa maalaa jedhurree amma natti mi'oon bilisummaa.